Merka tumati waqayyo fulfina kenna. Bulesa kenya ebba waqayyo siya ebbisu. Waqayyo nguddis negalati fanna gegeesto ta waqayyo nugiddu dha kaase. Ittinu tajaajilaa yeroo dha baay'ee namatti tola. Dubbii waaqayyoo irra kan dubbatu anan turre sagantaa keenyaatti garuu namni nu tajaajilu irra ture waldaa biraa tajaajilaa yara waan ta'eef carraa sana kennine animmoo irra sin tajaajila jechuudha. Mata duree ammayyuun geessaa irratti dubbadha. Maalan jedhe? Mee guddisaati ammayyuun hangaadha. Hin geessu kan namaan jedhu baay'eetu jira. Keessumatti gahuu bira gaafa geenyu immoo akka nu hin geenye wanti nu godhu waan baay'eetu jira. Gahuu bira gaafa geenyu. Yeroo bari'uuf jedhu dukkanaa jedhu. Mammaaksi kuni kan keenya ta'e kan warra biraati ta'e hin beeku. Garuu yeroo bari'uuf jedhu hin dukkanaa. Gaafa nuyi geenyeerra jennu hin geessu kan jedhu waan baay'eetu dhufa. Akka nu hin geenyeef immoo mirkaneessanii dhiichisanii ragaa gurguddaadhaan nutti himu nu amansiisuu yaalu. Kanaaf yeroo baay'ee irratti walii gallee an ga'uun danda'u jenna gaafa sana mo'amna jechuudha. Nama akkasii jira ta'ee hin beekuwan garuu ammayyuun geessaa ergaa hedhuun qabadhee dhufeen ammayyuun geessaa ammayyuu hin geenya jiran. Lafa si ilaalame, lafa si yaadame, lafa si aggaamame, lafa waa'ee isaa waaqayyo sittime, nan gaattee itti kadhataa, itti qophaa'aa, itti adeemaa isa turte, gatii guddaa irratti isa baaftee, isa irratti hojjettee, isa deemsa isaa jalqabdee, har'a fuula waaqayyoo dhaabbadhee siin mirkaneessaa hin geessaa achi. Macaafa qulqulluu keessaa seenaa nama guddaa tokkoon kaasee isinitti hima. Isarra dhaabanneetu akka geenyu walii wajjiniin mirkaneeffanna jechuudha. Nama Pheexroos jedhamutu macaafa qulqulluu keenya keessarra. Nama guddaa nama waaqayyo nama mul'atan ni arge irratti kakuun haaraan dhaabate yookaan waldaan kiristiyaanaa ijaaramte. Satamma dubbatti irratti waldaan dhaabaa kun dhagaadha socho'uu hin danda'u nama kiristoos ittiin jedhe. Nama lallaba kakuu haaraa isa jalqabaa lallabe. Lallaba saasii'a tokkichaan garri nama 3,000 kan waldaatti deebi'e. Geggeessaa kakuu haaraa isa jalqabaa waldaan yeroo isheen biqiltu waldaa yeroo isheen jalqabdu waldaa jalqabde sanaaf nama geggeessaa ta'ee fuula waldaa fuula waaqayyoo dura dhaabate nama maqaansaa Pheexroos jedhamu. Namni suni waamamee kiristoos duukaa utuu deemaa jiru yeroonni lallaba isaa isa jalqabaa baasuudhaaf ji'i 2 duwwaa naftetti. Ji'a 2 gadi. Yeroonni tajaajila sana fixuudhaaf hafuura qulqulluudhaan guutamuudhaaf guyyaan muraasa duwwaa naftetti. Humna hafuura qulqulluu sanaan macaafa kakuu haaraaf ta'u barreessuudhaaf yeroo muraasa yeroo haftetti. Seexanni waaqayyoon kadhate waa'ee Pheexroos. Nan gingilcha Pheexroos hin jedhu. Nan gingilchee ni ilaala. Namatti irratti investii goote kana waggaa 3 guutuu namatti dhagaadha kun jettee nama mul'ata warri kaan arguu hin dandeenye argee kana. Nama kanani gingilchaa jedhee kadhate. Isa booddee Yesuus immoo ammas nama sanaa kadhate. Waa'ee nama tokko kadhata 2 dhaqee waaqayyo bira. Seexanni natti kenne nan gingilchaa jedhe Yesuus immoo amantii isaaf kadhadheeraa jedhe. Maqaan waaqayyoo haa galateeffamu. Kanaaf Pheexroos yeroo Yesuus kiristoos dhaqee fannoo irra dhaabatu hin gingilfame. Yesuus kiristoosiin jalqabaa kaasee amma dhumaatti duukaa bu'eera. Yeroo Yesuus namoonni barsiisaan akkasiin jiru barsiisaa jabaadha yeroo jiran duukaa deema ture. Waaw jechaa barsiisa isaatiin. Du'aan ni kaase hundumaa keessa bartuun kun Pheexroos tureera.
Warisagali, du'a hunduma arguudhaaf, du'a hundumtu yeroo ka an arguudhaaf carraan arganne, Petros garuu warra sadanii keessa waan jiruu fi wanta du'oota ka'an hunduma ija isaatiin argeera. Gaara irratti ol ba'uu isa bartoota 12 keessa namni sadi duwwaan argatanii inni achitti argee Iyyesuus Kiristoos ulfina akkamii akka qabu argeera. Lamxi Iyyesuus qulleessa hundumaa achi ture. Jaamaa Iyyesuus bane sana shanan achi ture. Yeroo Iyyesuus Kiristoos alamaan buddeen xinnoo fuudhee baay'isee nyaachise hundumaa achi ture. Yeroo Iyyesuus Kiristoos galaanarra deeme achi ture. Isa duwwaa miti galaanarra deemuyyuu ofii isaatii teessi godheera. Anis dandeemaan naan deemittiin jedheera. Yeroo Iyyesuus Kiristoos seexanoota hundumaa baasee iddoo sana ture. Dinqii Iyyesuus Kiristoos hojjete keessaa dhabee hin beeku. Duukaa ture Iyyesuus Kiristoos hin duukaa. Guyyaan gadhiin tokko dhufteetu Iyyesuusitti adda baafte. Gaafa Iyyesuus Kiristoos dhaqee fannoorra dhaabatu. Tunni fannoorra jiranii inni kun isaa wajjin yennaanii isaa wajjin miti an jedhe. Guyyaa hamtuudha jechuudha. Isaa wajjin miti an. Namni jalqabaa kaasee hamma dhumaatti Iyyesuus Kiristoos biraa hin hafne keessaa nama tokko ture Phexros. Iddoo Yihudaa nama buusuudhaaf gaafa jedhanii nama Iyyesuus Kiristoosiin duukaa deemuu jalqabee hamma gaafa inni du'utti nama duukaa deeme jennaani isaan keessaa Phexros tokko jechuudha. Takka biraa hafeen beeku garuu biran turre'an duukaan jiru'an nama kanaaf duuka buutuu miti'an gooftaa koo miti'inni bootii koo miti'inni isan beeku'an hin agarreen takka. Walga'ii isaan madheen beeku waaqeffannaa isaa dhaqeen beeku waldaa isaa dhaqeen beeku nama kanaa wajjin hiriyummaan qabu wajjin hin nyaanne wajjin hin dhunne wajjin hin bulle wajjin hin jiraanne nama isin jettan kana qaran beekuwan nama haaraa ta'e lafa ta'e Phexros. Garuu ammayyuu hin geessa. Hiriyaa gaarii iddoo akkasiitti bartu baay'isa wayii. Yeroo rattanii kuftan, yeroo rattanii cabdan, yeroo rattanii miidhamtan, yeroo rattanii harka namaatti kennamtanii, yeroo sana namooti baay'ee of biratti argitan, namoota of biraa dhabaa deemtu. Waan isin dinqu gaafa Iyyesuus Kiristoos qabamee Phexros billaasaa luqqifatee lolaaf qophaa'a. Utuu lola nan geggeessadha Iyyesuus Phexros biraan hafu. Garuu inni Iyyesuus isa mo'amu arguuma barbaadu. Yesuus fannoo irratti namni dhufee itti wal geeddaree garafu. Yesuus qullaa dhaabatu dugda isaarraa mataa isaarraa miila isaarraa dhanna isaa guutummaa irraa dhiigi dhangala'u. Anis akkasii hin beeku namicha akkasii duukaa hin buune ani. Inni duukaa bu'ee isa du'aa kaasu, inni duukaa bu'ee isa naafa diriirsu, inni duukaa bu'ee isa jaamaa argu, inni duukaa du'ee, inni duukaa bu'ee isa waan hin jirre jiraachisu, inni duukaa bu'ee isa akkasiiti malee, inni duukaa bu'ee isa namitti wal geeddaree reebu miti. Jireenyi namaa boqonnaa baay'ee qaba. Boqonnaa isa kamiin jaallanne boqonnaa isa kamiin jibbina laata? Sagalee Waaqayyoo dubbiseen Waaqayyoon kadhanna. Dandeenyee jennaan kaanee dhaabannu dubbii Waaqayyoo dubbisuudhaaf. Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 15 kaasee akka jedha. Wangeelaa Yohaannis. Boqonnaa 21 15 kaasee. Erga afaan bulee baafatanii booddee Iyyesuus Simoon Phexrosiin Simoon ilma Yohaannis isa warri kun na jaallatan caalaa ana hin jaallattaare jedhe. Inni immoo eeyyee gooftaa akkan si jaalladhatu beektaa jedheen. Yesuus deebisee ilmoolee koo tiksii jedhe. Si'a lammaffaas Yesuus Simoon ilma Yohaannis ana hin jaallattaare jedheen. Yommus inni eeyyee gooftaa akkan si jaalladhu atuu beektaa jedhee deebiseef. Yesuus immoo hoolota koo eegi jedheen. Si'a sadaffaa Yesuus Simoon ilma Yohaannis ana jaallattaare jedheen. Phexros immoo waan inni si'a sadaffaa ana jaallattaare ittiin jedheef hin gadde. Deebisee immoo gooftaa ati waan hundumaa hin beektaa. Akkan si jaalladhus atuun hubattaa
jedhe Yesus immo holota ko tiksi duguma duguma sin jedha ati dargaggeessa yemmu turte ofuma keetiin mudhii kee hidhatte gara jaallatti naqxa turte yemmu dulloomtu garuu ati harka keen diriirsita kan biraa mudhii kee si hidhe fuudhees gara ati hin jaallannetti si geessa ittiin jedhe kanasi Petros du'attamiitiin waaqayyo fulfina kennuuf akka jiru mul'isuudhaaf dubbate dubbii kana booddeemmo na duukaa bu'ii ittiin jedhe Petros galagalee bartuu isa Yesus in jaallata ture isaan duukaa utuu dhufuu in arge bartuun kun isa irbaatarratti isatti jedhe gooftaa eenyuun ni dabarsee si kennuuf jedhee gaafate turedha Petros yemmuu isa arge Yesusiin gooftaa inni kun immoo attam ta'a jedhe Yesus immoo amman dhufuttis akka inni jiraatuuf yoon barbaade maaltu si dhibe atumte na duukaa bu'i jedheen achumaanis oduun kun bartuun kun hin du'u jedhu obboloota keessatti odeeffame Yesus garuu amman dhufutti akka inni jiraatuuf yoon barbaade maaltu si dhibe jedhe malee hin du'u hin jenne inni dubbii kanaaf dhugaa ba'u kan hundumaa caafes bartuudhuma sana nu'isi akka dhugaansaa amanamaa ta'e hin beekna kana malees kan biraa Yesus kan hojjete wanta baay'eetu jira hundumti isaa tokko tokkoon utuu caafame biyyi lafaa macaafota isaan itti caafaman fudhachuu hin danda'u anatti fakkaata si galateeffannaa yaa waaqayyo abbaa keenyaa waaqarra kan jiraattu gooftaa bara baraa hojiin kee dinqiidha wanta ati hojjette utuma caafatti macaafame irra ta'eetii biyyi lafaa guutummaan baachuu hin danda'u jedha garuu waan nu galu duwwaatu caafamee nuu kenname inni immoo jireenya keenya bifa keetti hojjeta humna dubbii kanaa isan gurra saba keetti yaa waaqayyo fuula keetti dubbise kanaa isa kanaan jireenya koof jireenya saba kee fuula kee dhaabatee jiru kanaa hojjedhu dubbiin kun nu gidduutti hiikamu akka namoota silaa taane akka gad hin baanetti humna haaraa uffannee dibata haaraa dibamnee urgaa'ummaa haaraa qabaannee jireenyi keenya fayyee hiikamnee geeddaramnee asii bahu akka dandeenyuuf nu gargaari maqaa isattiin nu jaallattee fuula keetti nu fudhatte maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuusiin ameen ta'a waaqayyo sin haa eebbisu jireenya Phexrosiin xinnoo seergana isinitti mee booddeen gara waan kanaatti isin fida Phexros nama Yesus Kiristoosiif waan hundumaa dhiiseedha yookaan waan hundumaa kenneedha. Wangeelaa Maatiyoos boqonnaa 19 lakkoofsa 27 irratti yoo ilaaltani nu hundumaa dhiifnee si duukaa buune maal argachuuf jirraa jedheetu gaafate. Nu hundumaa dhiifnee yoo si duukaa buune wanti nuyi gootonnee fudhannee dhufne hin jiru. Siif jennee waan hundumaa dhiifnee maal argachuuf jirraa jedhee gaafate ennaani. Namni anaa jedhee waan dhiise hundumaa biyya lafaa kanarratti dachaa dhibba argataa biyya waaqarraatti immoo jireenya bara baraa argataa jedheen. Yesus Kiristoosiif jedhanii waa dhiisuun investimentii guddaa jechuudha. Kisaaraa miti. Waan nu isaaf jennee dhiifne hundumtuu dachaa dhibba ta'aniitu deebi'anii kallattii nu hin beenneen gara keenya dhufu. Namni abbaa isaa dhiisee Yesus Kiristoos duukaa bu'ee waldaa kiristiyaanaa keessaa abbaa 100 ol argata. Namni haadha dhiisee Yesus Kiristoos duukaa bu'ee waldaa kiristiyaanaa keessaa haadha 100 ol argata. Namni obboleessa dhiisee obboleettii dhiisee Kiristoos duukaa bu'ee obbolaa 1,000 lakkaan argata mootummaa Waaqayyoo keessaa. Namni qabeenya dhiisee badhaadhummaa dhiisee Kiristoosiin duukaa bu'ee isas kennuudhaaf inni amanamaadha. Inni harka guutee kennuu hin danda'a jedheetu ergamaan Phaawulos dubbata waa'ee horiitiif yoo ta'e harka guutee kennuu hin danda'a. Kanaaf namni anaa jedhee yoo waa dhiisee waan sana biyya lafaa kanarratti dachaa 100 argata biyya waaqarraatti immoo jireenya bara baraa argata. Jimaata galgalaa akkuma isinitti dubbataa ture warra sarara sanarra turtanii waan hundumaa wanta bu'aanaa qabu hundumaa akka wanta bu'aanaa hin qabne tallakkaa'e Kiristoosiin bu'aa koo godhachuudhaaf dhugumayyuu moo inni kun hundumaa irra naa caalaa'edha
Ergamaan Paulus. Wanti nakka wanta gatiin qabneetti lakkaa'e hundumtuu waan gatii gurguddaa baasaafii turee fi wanta itti fufee gatii gurguddaa baasuu danda'u. Akka lokaaliitti akka Israa'el gidduutti akka addunyaa yeroo sanaattis Roomaa wajjin dorgomuu waan danda'uu fi Roomaa wajjin dorgomuu waan danda'uu fi abbaan isaa Roomummaa gatiidhaan bitate akka keenya inni garuu itti dhalate lammii isaatti dhalate afaan sana qulleessee haasa'uu danda'a. Lammummaa sana qaba eenyu wajjiniin iyyuu dorgomaa ta'uu danda'a jechuudha biyya lafaa keessatti. Garuu wantoota kana hundumaa Israa'el gidduuttis na ulfeessuu kan danda'u sanyiidhaan yoo ta'e barnootaan yoo ta'e maaliin yoo ta'e amma supriim koortii ta'uu bira gaheera waan ta'eef isaan na fayyadan kan hundumaa akka wanta isaan gatiinaan qabneetti lakkaa'e maal gochuudha jedhee kiristoosiin bu'aa godhachuudha jedhee. Kanaaf Yesuus kiristoosii Pheexroosiin namni aanaa jedhee waan dhiise hundumaa hin kasaratu hin taane dachaa dhibba argataa jedhe. Namni dachaa dhibba bu'aa waan buusu irratti namni investii hin goone isin itti farada'a. Dachaa dhibba argataa jedhe itti dabalee immoo jireenya bara bara argataa jedhe. Kanaaf Pheexroosii hundumaa dhiisee dhufeenii jedhaa jira. Wangeelaa Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaatanii Pheexroosiin axxanii yoo ilaaltan halkan guutuu qurxummii qabuutti rakkataa bulanii ganama barii gaafa Yesuus Kiristoos achi ga'u bidiruu lamatu jira ture bidiruu Pheexroosiin barbaade. Waaw! Bidiruu koo barbaaduun Yesuus na dinqaana. Bidiruu keessan barbaaduun Yesuus isiniin dinqu. Bidiruu baay'ee jira mala kan. Bidiruu biliyoonii 8tti dhiyaatutu jira har'a addunyaa keenya keessa. Bidiruu kee jaallate garuu bidiruu keetti isa marara. Bidiruu kan biraa bira darbeetu bidiruu Pheexroosiin mee kana gara walakkaatti achi naa eebuti yennaanitu bizinesa irra hin jiraan jenne. Hojii irra hin jiraa, qurxummii barbaadaan jiraa, kastomarii baay'een alaana eegaa jiru. Isaan yoo irra dhaban hojiitti deebi'u, gabaatti deebi'uu hin danda'uuni. Isa iyyuu immoo hin qabne qabuutu narra jira. Yeroo sirrii miti yeroo nuti dhuftee biiziidhaan mana hojiitti hin jira baay'een dadhabaa bulee dalkan hojjetaan bulee hamma narga dhuttitti fufee hojjechuun nararaa yeroo sirrii hin dhumneetii hin jenne hoo'u gooftaa jedhe. Hoo'u gooftaa nama meeqatu konkolaataa isaa kennuu danda'a? Nama meeqatu sa'aatii lama sa'aatii sadii kennuu danda'a? Nama meeqatu sa'aatii afur sa'aatii shan kennuu danda'a torbanitti? Nama meeqa sa'aatii tokko kennuu danda'a guyyaatti waaqayyoof? Yeroo baay'ee hin hidhaan deebi'a. Yeroo furri dhufee kan dhukaa dhuun jedhu biiziidhaan. Yeroo furri dhufee obboleessa keetii bilbila obboleettii keetii bilbili haala hin taane keessa jirti jedhu booddeen godha. Yeroo waaqayyo tajaajilaaf nu waamu erga ijoolleen guddatanii ergan barumsa fixee ergan hojii kana iddoon gaadhe ergan achi ga'e sababa baay'ee qabna sababa hin dhumne. Namni dafee bidiruus akka gaafatameen kennu nama baay'ee muraasa. Kunooti jedhe Pheexroos. Pheexroosii nama waan hunduma isaa kennuu danda'udha. Pheexroos nama barataa gaariidha. Barataa gaariin maal godhaa hin gaafatu. Barataa gaariin maal godhaa hin deebisu. Bartoota keessaa namni gaafatu Pheexroosum. Hin galleef taanaan calluma dheekka waan galeefitti hin deemu. Hin gaafatu. Gaaffima xixinnoo maal kun kana gaafataa wanta namni jechuu danda'u hin gaafatu. Galleef taanaan inuma gaafatu. Galeeraaf taanaan immoo inuma deebisa. Yeroo namni calluma dhusii inuma deebisa. Barataa gaariidha kun. Yeroo hundumaa baruudhaaf qophaa'a. Baruudhaaf qophaa'a. Yoo ilaaltan macaafa qulqulluu keenya keessa bartoota keessaa gaaffiima Pheexroos agartu. Nama dafee waa hojiitti geeddaru nama akshinii fudhatudha. Calluma dhee nama jedhee mataa'u miti Pheexroos. Iddoo dhaqu hundumaatti roongii haa ta'u malee waa godha. Isinii galee hin ta'in malee inuma godha. Amma fakkeenyaaf gaafa nama sadii fudhatee nama 12 keessaa sadii fuudhee waan warri sagalii hin argine ol baasee ulfina isaa gaafatti agarsiisee Museen akka jiru Eliyaas akka jiru namoonni akka jiran warri qulqulloonni akka isaan jiran gaafatti agarsiiseedhu achitti ka'eedhuma calluma dhee mul'ata dinqii arge kana haalleluuyyaa jedheematu. Afaan haaraa wayii hin jiru afaan haaraan yeroo sanaa afaan haaraa wayii ma dubbateen dhiifne kottaa waa goonaayi. Godoo jaaruun sirrii iyyuu hin ta'in malee godoo jaarraayi tokko Museedhaa fi tokko Eliyaasii fi tokko Yesuusii fi waa godhamuu turraayi. Nama akshiniiti. Nama dafee waa hojiirra oolchuudhaaf ka'uudha.
Petros jechuun. Amma Yesus Kristos galaana irra deemaa gaafa argu haalleluuyaa dhee barakaa jabaachabeenni hin danda'ama taanaan maaliif hin deemoon isheen. Nama hojiiti Petros. Dubartoonni warri ganama dhaqanii arganii iddoo waala dhaqanii ilaalanii duwwaadha waalli gaafadhanii ergamaan waan itti misana gaafa dhaqanii fiiganii dhaqaniitu itti himan ergamootatti. Hin fiige jaarsa beekaa Petros. Hin fiige Yohaannis Petros malaalee fiigaa hin fiige Yohaannis dura bu'eeyyuu fiige. Dargaggeessa waan ta'eef Yohaannis. Fiigeechi keetu aduma dhaabate. Petros garuu boolla keessa lixeetu kafanachi jiru hundumaa fuudhee urgufeetu. Ilaale duwwaadha waallee oduudhuma sana dhagee callumma dheellaan ka'ee nama waa hojjetu ka'ee nama waa godhu ka'ee nama waa jijjiiruu danda'uudha Petros jechuun. Haa'ii nama hojiiti. Yeroo Yesus qabame billaa fudhadhaa kan ittiin jedhee yaadatu miti billaa fudhadhaa hiriiraan billaa fudhataniiru. Jennaan warrumti waraanni kashalabbeen tokko dhuftee but goona jarattii maal gooteedhe shat goonaan fuudhee qat goonaan gurrarraa mul'u. Calluma dhee nama waa laalu miti sinii galee nama hojiiti. Nama akkasii ila waamtanii kun geggeessaadha jechuun uma dandeessu. Waldaa keenya keessa laa hin agartanii namoota achi fiiganii as fiiganiitu mana mitti nimi waa hojjetan. Sinii galee xarapheezaan iddoo malee kaa'ame dhanii wanni isaan achii fuudhaniitu iddoo kaa'u. Manni kun xuriidhuma dhanii darbani fuudhanii vaakiyuumii eessa raadhanii barbaadanii mana qulleessu. Namoota hojiiti warra akkasii geggeessa akka isaan ta'an shakkii man qabu. Calluma dhanii waan laalan hojii hojjetu. Kichinii namaa keessa gaafa galanis dibjeenii bakka keessummaa akka kootiin ta'an mana namaa gaafa nagoon calluma dhanii keessummaa ta'e ta'a. Mana keessaas badaa girri hin jedhuun. Taa'u manatti tolanaa waan macaafa koo qabadhee taa'u yookaan kompiitara qabadhee taa'u malee kuni qulloofnee suni qulloofnee daagimee har'as isuma haasoftii boriis isuma haasoftii an hin jijjiiramu ciraatti. Sinii galee akkas miti Petros. Iyyaadattuu Phaawulosiin markabittiin caccabee gaafa dhaqanii markaba keessaa ba'anii biyya hin beeknetti dhaqee galee qorra waan ta'eef hurraa coruutti ka'e dhaqee. Hurraa coruutti ka'e. Namni markaba sana keessa taa'u nama baay'eedha. Tarii dubartoonni jiru ta'a. Sinii galee garuu inni tarii dargaggoonni immoo saagadii immoo umuriidhaan jiru ta'a. Atleast nama mul'ataati mul'ata isaa nama hundumtuu argeera namicha kanatti waaqayyo dubbata wanta namicha kanatti dubbatameen namni 270 du'a oolaniiru namni kuni nama hundumaa biratti fudhatama argateera markaba sana keessatti. Gorsa isaatiin namni hundumtuu nyaateera barumsi warra achi keessa jiranii hundumtuu zeeroo ta'eera ogummaan warra markaba oofanii hundumtuu duwwaa ta'eera ogummaan warra kallattii ilaalanii hundumtuu duwwaa ta'eera kan warra qilleensa qoratanii hundumtuu duwwaa ta'eera afurri qulqulluu duwwaan akka hojjetu namni hundumtuu argeera. Silaanaa barcuma kaa'ee fi teessisaa jiru akkasii inni gaafa achi keessaa gabba'u caakkaa keessa fiigeetu namni hundumtuu qorreeraanis qorreeradhee qoraan walitti coree abidda qabsiiseetu namoota hundumaa qaqqaammachiisutti ka'e achi keessaa boofii dhuftee hiddite. Boofi isheen nama gumaasa goote ammoo ka'anii Phaawulos nama gumaati jedhan namni akkasuma kaleessa dinqeeti ittiin taa'a bori immoo nama gumaati kuni. Nama hojiiti Petros nama akshiniiti. Sadaffaatti namni kuni nama mul'ataati. Petros nama mul'ataati. Gooftaa Yesus Kiristoos bartoota walitti qabee gaaf tokko eenyu anaan jedhu namoonni jennaan baasuma o'aama ture baqamanichi. Inni kun achi Ermiyaasiin jedha inni kun achi dhageeran gaaf tokko Yohaannisiin jedhu jarreen tokko walitti qabanii iddoo akkasiitti dhaan inni tokko achi Ermiyaasii jedha inni tokko immoo namichi kuni raajota keessaa tokko siin jedhanii wal harkaa fuudhanii o'isanii haasa'an. Isin immoo eenyu anaan jettu jedhe namni hundumtuu. Namni kun hundumtuu Kiristoos eenyu akka ta'etu hin beekin duukaama deemaa turan. Kiristoos eenyu akka ta'e gaafa gaafataman waan Yesus waan jedhaman hin qaban. Eenyu ani isiniif ennaan deebiin hin jiru. Jaarsichi harka ol kaaseetu Petros ati masii'ii isa jiraataa ilma waaqayyootii isa dibameedha jedheen.
Masih ini isa wagaku ma furgutu enera jiren. Hallelujah. Kana jere Yesus. Kana phone if egne sette mullefne abba ko to sette mekanet. Kana rati walda kon aban jere. Rati walda kon aban. Mulla tafidu na madanda wuda. Mulla tafidu na madanda wuna mulla tati. Nama namuta gara wan gari tua mulla moti. Gari ni tu mulla nan petrositi osumbeku. Gafa bidu tisilan sedit me yada tu meti. Erga kesa ta e bar sise bodde tu. Tujuba ke gara mir gati dar badu gai. Nama toko waka yo hine ga duran covid ede. Duran covid e erga si an keno jedda. Isini nama nusi eto kotoko. Wan toko tu yero erana rakise senitine muansa. Bai ina rakise wanam ba e jalla du. Najala ka bi wante waka. Wagga era bodde garu si amanu dadde wante charatina anjede. Garbole Nairobi ti tayajil ti wame. Airport ti tigafan na kesi matdu. Maalif na do watina rakise te. Si amanu dadde be sinjere. Wanna amanu wan ratina amanu dadde be san ratte debi wagga era na amani waka. Wagga era bodde debi ratina aman. Lafan debi undande nyenge wanan def. Sini galera. Ana mala fa waqayyo bira debi undande nyenjira na me do ka jiraati na me do ka jiraachu dis sini gale lafti gagalagale waqito chobe ugan sini injira fula waqo da wadendo patanga lafan waqayyo ni isu undande nyi bira gera yota es yota uda batis qufis na fuure kan demne beka belis na fuure kan demne beka Malera kan ke Kristus ini petiran buat apa ni seduka dia memiti buat apa ni seduka dia. Karena Petrus ini nama gadar batu eren erka bersih sahabat kawan kita dapat dirawat dia boleh gadar batu kurtumin biya lafar rajur tundum tu ibu tak kofian demi sedih ufti itu mereka bersatu tinggal. By the way, gosu mau kurtumin dia ramai ada masuk. Isa boleh nama mau tahu tu. Orang beri nusa itu wa. Kotas wajaran. Kota, berdua wah kesan taina, kiyo kesan ofu mah domale indar batina, iniar kami ku nundu mah gau danda. Kota, nama iri otas awanggar itu amur, Petrus jecu. Nama kasih itu, umar rati Yesus Kristus, undum ti kesan negar ur abjur tulmi nama aku wata fainan. Jarren kunun dum tishe yo sigante ani singanwe kana fitu do koneti isa worre kun hundum tuna jallatan chala na jallatareda yo na mi kunun dum to sigane etros ati na duka dem tarenna ani singanu yo mi yo duguma saida by the way etros mo Phone in dan dah masih malay. Ugu masih ada, garam masih ada. Yeron gar insun nufte Petrus in fute dem tegaru jafar tip Petrus dah mada fikal bi di diratu. Si asadi kesade debi namu ta gara berati erga Yesus Kristus in gane bodde indakon iit. Indakon utuniyin jere wante. Dakon tu nih insi esa di gafan gani gafai tu indakon ijit riba sakit esa dama ke Petrus sebut dia fula wak iyo tu boleh kalbi di dirat doa ojra malang koran jen doa ka unjra di kalbi di dirat nama cer heba majru kana ganus atif nama cer doa iru kana ganus atif nama cer netabat ejru kana ganus atif Wak ayun dua tik albi di dirat. Nama albi di dirat dia ibu dan daud. Akak Yuda coba saat ini nama fajr sumit. Akak Yuda balesa saat ini nama balesa ke sambau dan dengnya tidok albi di dirat cun dan dengnya nama fajr sumit.
nama deebi'ee qalbii diddiirratee sirreessuu danda'uudha Phexros. Saa'olii fi Daawitiin wanti adda baasu yoo jiraate Daawit nama qalbii diddiirrannaati. Deebi'uu beeka. Saa'ol garuu waan sirriin taanirra dhaabate mugguutuu beekan sirriidha jedheetti adeema. Jireenya qalbii diddiirrannaadha hin argitan Saa'ol irraa. Daawit irraa garuu qalbii diddiirrannaa agartu. Hamma Daawit balleesse Saa'ol hin balleessine baay'ee jiru. Nigale hamma Daawit balleesse Saa'ol hin balleessine. Garuu nama qalbii diddiirrannaa miti Saa'ol. Nama qalbii diddiirrannaa miti. Nama qaratta deemuudha waan balleessetti. Nama laayifi istaayilii isaa godhatee keessa jiraatudha. Har'a boo'ee bor namachitti deebi'udha. Kuni sagalee ilma koo Daawitii jedhee boo'eetu gaafa Daawitis ajjeesuuf carraatu qabu gaafa dhiisu gaafa argu borammas deebi'ee Daawitiin ajjeesuudhaaf duukaa fiiga. Kottu jedhee qalbii diddiirratee Daawitiin mana mootummaatti deebisuun barbaane. Kottu Waaqayyo si duukaa irraa oolmaanaa ooltee ansi ajjeesuuf as si duukaa deemaa irraa ati garuu araara naa gootee jireenya irraa kana agarsiifte ajjeese jedhee Waaqayyo sitti na kenne na ajjeesuu dhiifteeti. Kottu jedhee nagaan buufne ittuma qarabee ittuma deema Saa'ol. Nama qalbii diddiirrannaa miti Saa'ol. Daawit garuu nama qalbii diddiirrannaati. Phexros irraa isa kana bartu nama qalbii diddiirratee dafee deebi'uu danda'udha. Kanaaf Yesus Kiristoos gaafa du'aa ka'u dubartoota sanaanii dhaqaatii obboloota kootii Phexrosiin isii Galiilaatti wal agarra jedhaatti maa'edha. Ammayyuu Phexros yaada Yesus keessa. Yeroo fannoo irra dhaabatee Phexrosiin ganaa jiru dhagaa. Beekuun yeroo jedhu. Ka'umti koo haa ta'u kaa jechaan kaanichi keessa. Na'i baay'een Waaqayyoon akkaatti yaada. Ka'umti koo haa ta'u kaa. Yeroo ka'ummayyuu jaalalaan Phexros yeroo ka'ummayyuu warra kaan jiilmaa waame Phexrosiin garuu kophaatti waama haalelluuyaa. Obboloota koo hundumaatti miidhee Phexrosiin garuu kophaatti Phexrosiin akkuma walitti haasofne Galiilaatti wal agarra jireen atis mootee taanis mo'eera haalelluuyaa. Warri as jirtan galgala kanama kana mootaniitu jiran. Kana Waaqayyoo keessa jiraachuun keenya mo'uu keenya agarsiisa. Kaleessa kuftee itti ta'a, kaleessa karaarraa ceetee itti ta'a, kaleessa dadhabdee itti ta'a, kaleessa dogoggortee itti ta'a, har'a jiraatteennaan mootee taati. Kanaaf hin geessa Ammayyuu. Naqaan Waaqayyoodhaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Phexrositti maa'e. Erga du'aa ka'ee booddeessa kanatti taasee Phexrosiin. Phexros ilma Yohaannis. Isa namoonni kun hundumtuu na jaallatan caalaa na jaallattaa ati jedhee gaafate. O'aadha reefuu ganuunsa. Waldaan kiristiyaanaa akkasii waggaa lama yookaan sadii adabdi. Sinii galee. Waldaa geggeessaan jira waanuma hin godhuudha kun. Yeroo waan akkasii godhoon amantootumaadhaan godha baay'isa. Waaqayyo instantly akka inni itti araaramu beeka nama sanatti. Sinii galee. Na jaallattaasa warri kun na jaallatan hundumaa caalaa jennaan akkan si jaalladhu atuu beektaa jennaan egaa hoolota koo eegi. Hoolota itti kennaa jira. Ilmoolee koo eegi. Sadaffaa ta'uunsaa garuu hin aarse Phexrosii. Dogoggoroo koo kaleessaatiif akkasumatti deddeebi'ee na gaafatamuu maalii? Kan isa jaalladhu beeka. Balleessaa koo kaleessaatiif cimsee na gaafatamuu maalii? Hi'iisa miti. Waan cimaan sitti kennuuf jedha. Waan gati jabeessan sitti kennuuf jedha. Salphina salphadhe sanaa ija isaan sitti kennuuf jedha. Hoolota koo akka hedduun barbaada. Wanti an biyya lafaa keessaa qabu nama akkati naa hedduun barbaada. Nama akkati naa hedduun barbaada. Waa'een namaa si biratti iddoo akka qabaatuun barbaada. Namaaf akkati jiraattuun barbaada. Namaaf akkati gatii baaftuun barbaada. Namarratti investii akkati gootuun barbaada. Na jaallatte taanaan nama akkati naa jaallattuun barbaada. Iddoo anaa qabdu namaa akkati kennitu iddoo anaa qabdu namaaf akkati laattuun barbaada. Simannaan asimattuun nama akkati simattuun barbaada. Anaaf ruumii addaa qabaattee nama iddoo addaa akkati keessuun barbaadu. Anaan namatu biyya lafaarra na fide. Anaan namatu gad na buuse. An namaa hidheen qullaa dhaabadhe. Iddoo atitti na gante sana kan iddoo sanatti gad na buuse anaan nama. Kanaaf Phexros na jaallattaa namaaf jiraadhu. Meerree obboleessi kee jedhee gaafannaan eegdoo obboleessa koomitii an jedhe. Mi'a an eegdoo obboleessa kootiiti jedhaa maal harka keessan ol kaasaati. Hundumti keenya eegdoo obboleessa keenyaati.
Why get Gesando Bazara Mitanesit? Huntum Tikenya, Egdu Obulisa Kenyat. Christos in Jalla Nena Namota Jalla Chutunur. Sa ol Marvinariata, Jet. Yesus, Timulatena. Malan, Nikufela Vachisa, Nikun Balakesa Gudar Antra. Eute Unari Mal Malgurensia Gov Taco. Jenan Warati Mandrakis Ari to Sunisana Night. Isana riarta wante fananna riarta tafne kulkulun tit ne yotaf kan gotan anaf gotani kanaf nama yero welda ke sadabdani malte obolesi ko edati yada malta te lato boletinko bilbilu to ko duwa singafat dai ka so doma duwa bayin ke san nabe ton yeroni sini bilbilu baye sini ojina so Nagada miti fayada miti ma imman kabu fit enani nagano liga waka usu duka to resin brade hasaba yenka um by the way na waju wanu sin na betani da wante hasaba yenka kanu du wala chu malta te lat malifin du lela to welda ma torban lama afte ma torban sadi afte nagada she nagada inni nagumma du masabaru nagumma du mashebaru na mi welda do fendum tu na ma welda ndum ne fi odo wale ma maltu ta bilbilu makara jibba bakatin futani yaddo yo yesu sun gallefte nu namas fi dura male nama yesu sin dama gashun dande nyu by the way mana ko nama nguta ire wante fi mana waqayot nama fi duran zani gale nami kunundum to yo nama wa me takasti yo gode bilbilake nya kabu yote anabaluda si yade waldala se dabe manu mate la tare wa yake yade yojen galle mojul ben fanni mali fafte lat yo kufte tite kas yo dadab de te jabes yo jolle se dukubate jolle se fais yo se dukubate se fais yo gaddere te gamachis yo kararra gorite karatte debis yo watun galle fte barsi se furo kulkullu yo jin ek do bole sake nya ek do bole tike nya techo najallatu najallata petros e mole ko ek dagga gumma ke tikara barbaden duma tide ma turte muddi ke ofi ke jidat nammi karasi nagar sizu garu gafa dullom torka ke dirir sitade gara barbad den demtu gara jalla tan ti sige suede malje da machafi duat tamitin due waqayyo nakannul face dubate due waqayyo nul face jura chura no faniva mu yo arginami salpate due jira faniva me due kristoso fannu ratti due waqayyo nul face do it to Kuaka, you know, face. Namichi Petros Jeramukuni, Saint well Dakanutimuti, Matansaga di Galagal Fameto, Fanny Fameto, Sati Eramo Fanura Ture, Hamma Fanura Ture can do my lullaby. Mufanura Ture can do my lullaby. In it do a tidura tigane, Nujanuzuni, Petros. Fanura ta eutugar garin kuti lullaby. Akka gofta kotina fannisina inni matan saul jiretu yan ko garu matan gada galagalu ede akka yesus isa du etinis yesus idu e haleluya du attamitina kanni du tutu dubade do kanat muddi ke hidani garatin barban nati se gesu gofta isa gane sana hinganu lamata ede ija jabate sawbi maletif sawbi afura kulkullu dan gutamef Sawbi ayana waqayyo jalof galchef sila malif gane petros ayana nwan intanef wanu makayti go wan intifakatif akayti go chunnden ayana waqayyo tunu gargara firotako maqan waqayyo barabaran kan ibifamiyato ergasi bodde mas petros wayni go ilala bartusa yesus injalla ta turetu dudubandu kabu wadufi amma ga ge gesana tike na mera de yadu tike petros wayin kufati zuni mal tuni sena sunu dum to afte haleluya ge gesa jal qabat yani ka kwara na tu jal qaba olo tun dum tunat tike na maniru jere matu akasana ti qoma di batu de mairu yohannis dufe yohannis kuni yesus itane ta ironduma madira irota akum dum tike sen do qabda na manami do do masadu fe ta amiti amma to chita ina tole de embe kun asman ta erga gafa wolda ka dum ne tika se wan taif iddo iddo sa qaba yudani Bita Satinta, Yohannis Mirgasatinta. Yerota umo Yohannisi, Kole Sakanatu, Gatetti Yesus Raka Adeta. Sirigale, Ijo Lelasi, Kanafi, Akaiti Tirkadeta, Bartu Sanjala Turija, Mitafi Kulunimo.
Gava is in case I took over Sena Kenanamia now, Jinchuba to Gava do? Yede Gava did. Grumarawante. Petros move on Ranta. Etros kunaka nama wa ujetu la sininje era gota way di wante fi akuma guardi ways of goda fakata balbala jaleta yo wante to ko kelkel je chamu ufte ulite barsisa sa challu mai ni sundan da ni sinigale gumisa na egu barbar nama ujiti wante petros don sa yeron duma balbala dura wani sindin kon sai na sa ni turutin ko radde ni dota umsa sa ni mal sa ni de ujini malifta usana monne da ni yadi tikenne ni ujini kana mana kai tsini ta sa mu tafa kulkulu ranju duduba sanata petros to Johannes into commit. Gavadon. Ina magafiti wan devi. Achuma gavate ma namun dumake sa chudu binsuna kabo wanim barban devi. Petros diojer es gudi la wan devi bichi. Kanavi. Gavadon. Yenani. Ede ni mo bretai. Isa bo de isar geju. Wan isa kanamu atami. Amma nanoke ke sana godeta. Atay wan sa mona avanke kabadu gatta ede. Malsi ni be mo waizade zinigele na misi eto ko to ko waye mana ma business ago atuma ta haye waye ba duwe da bilbile waye sa mal tu sir rakise am mal mo sir rakise waye shi hajratu mal sir rakise inni nya tus gofta sa nya te inni di sus gofta sa di se de paulos ma waye sa nya tu mal sir rakise in de filni gode nya tu mal rakete He said, he says, Master Kissin, at Isu, in this Goftasa, he said, this is Goftasanya, in the Nyatu, Hallelujah, Ayana, Wantundum to Kulla era, Jesus called to Belisana Basi and Asera Jalade, if God Abukatena, in it is a monatresa, Wantipuni, Nyatoni, Trawani, Kulkulumati Girachun, Rajereto, in this Goftasa, this Lamanu Goftas and Master Kissin. In the Nyatu, wise and Yaninase, in the Difte, in the Yanesi, wise and Yatunase. Why in a task of two years was a good disadia, Mangela? Has Hakesa Wakayosina Basujaran? Kanaka has had a geranium of it under Kanaka Sada, Kanaka do a geranium of a listener. At the new inside, Malumas debated Hamanga and David of Utia and Nisajira to Yonji, the master of Nokuno Jimkuron Kodi. Is about the old Utah. Yohannes and Mani David of Utijra to it, the Labonis of Dunimogani. In ninja nera Johannes to barre samkan Johannes yero barre su oduna kasita o kae mandara kesa deme gofta yesus garu hamman ufutti yom barbade kan nijratu yom gode marsi de beje damale hamman ufutti ndu unjenne jere to dubat why nijere se resi ne dubat chuda wa kayo no agargar pedro siga intini makasi kesa jira jire nyisa achitin garida asitin munkufa achitin ka citta munkufa gafa mulata guddasa na dubbate be tumiti borumtasa mo setan ni agum agetti wayna gade be dubbiti keninanitu fuude bum gode dubbisen setan na waqayyo si ayfatu mo eden yesus a citti kana basita garsi seda setmo kana setan sita garsi sed iddo dubbiti dufe be kan kana barka fuude dinki dada kana mo setan arka fuude debisiye ni gale petros la manu untini gochu barbade arratti mulate nani mulatun dumtu kanu waqotse de yati mitiere yoro rajitanu yadi nu bere rufendum tu raji miti jarana maltatan namatau kesenis beka namasmu ni gale kanafi isaddaba sumba ye barbachi salachu kana hunduma kesadarbe ojer gamo taboqonna la marage petros afur qulqullu guyashan ta mafat dufe gadibu Kundung tisani afana raan dubbatan. Wari Yerusalem kesati waq ayon waq esuda fogati ayana ta ursan dumati biyan dumara dufani afurid dosana tiga dibu har kishe tu garad dosana tisangis. Yerochida kani gani afan biya sani ti namon netu sana namon nigali lau tu dubbatan ida gani mani wan traji kuniran. Yerenku wara galila ti biya kana kesa namota ba ani beka miti afan biya nu kesa rumne garu asaru. Wari asa wana asa anim bekani wari da gangaru afan biye sanati ni malaka sanje da iran asa gudina waqayyo da himayru dari kun dadi wayni ti macani ro enna lakki dadi wayni dun ne macchof ne no ni kun sai yolke satti barre fame da macabni ka ko ha bo fada hi kamu fitte kay petrosif fon kabesan du marata fura ko nan ngala asa san ni jele turawote ka kun kun mo kan kenya afkani jolle kenya ti
Isa sin fanniftan isa sin ajjeftan Yesus Kristos dua kesake. Isa tu dak eol be te so waqayorra garmirga waqayo da tai. Inni mol bousa dina furre kulkulun mo gadibwe. Isa tu kana hojjet hara malenu immachof nemiti. Yenna mal gonure ina monni ku misadi kalbi de diratani. Yesus Kristos kudana madubi se kesati ala ma kesa debi na duka bu itinje. Moleko ergeje de bodde na duka bu ede. Why you want to say that is if at a bode, or do a city is the idea, Naduka Wanjur to Roganas of Deutschusat Naduka Wijal Kabatinja Damera, Devi must Naduka Witinja Dame, I must Devi Ek, much Afuma Wangeelaa and spoken at the Mitokan case, Siala Mafa, Naduka Witinja Dame. It's about the Luch, Eduka Way, a furricul Kulu and Gutamina Mikunji Jirame. Wangeelaa nuyi lalabaa ruka isa tigu maacha guddaasa gu'e. Iddoa ka yosa arge gae. Iddoa ka yonu arge ngeenya guddisaati amenjala. Wallansona baayyatu. Bijila fa waan barbaad deetaatu. Dukkana keessa yojiraan wanjiraan inu tiyo fakkaate. Bitarras birgarras chufama yo fakkaate. Iddoa ka yojad ngeenya guddisaati amen. Iddoa ka yojad ngeenya. Abraham lafa waa ka yojad egeijala machafi kulkulun. Waa ka yon kadana ulkaane. Hallelujah. Nanga jada. Wara wallan so sinin kabani nanga da. Tari setan ni wa ke ka tera ta nanga jadi. Tari set du kana era ta nanga jadi. Tari garat gortu wallal teta garu nanga jadi.